Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan. Gaaf tokko anaa fi obboleessa kiyya Ammaar fi obboleessa kiyya Munzir nam sadii waliin mana Ustaaz Raayyaa dheyne. Mana Ustaaz Raayyaa dheyneetiiti waliin taphataa turre Ustaazaa wajjin. Osuma akkanatti haasofnu haasofnu osoo Ustaaza isa follow isin goona jennee maqaan keessan nutti heddummaate Facebook irraa. Maqaan keessan mee kanneen keessaa kamii jennaani hin beekne an Ammaar ta'ii Mundir ta'ii nama tokkootutu ka Ustaaz Raayyaa jedhu kanaa hii jedhanii. Yoo Rabbi isin uume sodaadhaadha gaafamii ani gaafamii asin Raayyaa Abbaa Maccaa ustaaza tahee jedhe ustaanni. Yaani ustaazatti hin beeku jecha. Sheekh Amiin Ibrootis gaaf tokko walgahii irratti wanni san viidiyoo illee gad lakkifame. An takkaa qalbii tiyyaan Sheekh Amiin ifiin jee hin beeku jee Amiin malee Amiin Ibroottiin if beeka jee. Zamana keenya kana nama rifachiisa. Dargaggeessi waa takka hin beekne illeen guyyuma lama ol kaanee hoggaaniif gartee feesbuuka irra waa dubbanne maqaa ustaaza jedhu kana yoo nu jalaa dhiiftan nu dhagahamaa'u gariin ustaaza jee if moggaasa. Gariin ustaaza bira kutee sheekha jee if moggaasa. Dalagaa teenya immoo gaafa as deebitanii dhuftan dalagaan teenya waa dalagaa sheekatii miti dalagaan teenya waa dalagaa ustaazatii miti. Rabbi dhiifama nuuf haa godhu. Rabbi karaa haqaatirra nu haa oofu. Maal jechuu barbaadeeti namni waa qabu waan saniin if hin moggaasu overacting godhu waan san irratti jechuun fakkaachuudhaaf hin yaalu waan san waan tahee jiruuf jecha. Ustaanni waan ustaaza tahee jiruuf ustaazummaadhaaf hin hiixatu. Namatu isaa hanna malee. Sheeyni waan yeroo takka sheeka ta'ee jiru sheekummaan if hin moggaasu ifiif abadan. Ummatatu sheeka jee isa moggaafata jecha. Ta ummanni isa moggaafatee hunarraa dhiisaa jee ofirraa dhorka jecha. Kanaaf maqaa sheeka jedhu kana fuutanii bakka hundatti gidaaraan dhawaan deemina. Maqaa ustaaza jedhu kana fuutanii gidaaraan dhawaan deemina. Namni hundinuu gaafa Rabbi bakka saniin isa gahee dandeettii san qabaatee beekumsa san argate inshallah ustaaza numa taha namuutu sheekas numa taha gaafa Rabbi beekumsa kenneef jecha. Osoo beekumsa hin jiraatin takka umriin guddaan sheeka nama jechiisu san hin jiraatin lafumaa ka'anii ustaazaa fi sheekatti nama fixuun balaa hedduu nu dhaalchisaa jira irraa of eegaa jechuu barbaadeeti. Wanni ustaaz Raayyaadhaa fi Sheekh Amiin Ibroo ja'an san barnoota guddaa isiniif haa tahanii. Ustaaz Raayyaan gaafa mi'asin ustaaza ta'e ustaaza ifiin ja'a Raayyaa Abbaa Maccaati Facebook irras Raayyaa Abbaa Maccaa jedhee tan banadhee jedhan. Sheekh Amiin Ibrooti san takkaa sheekatti ifin agarre an Amiinuma Ibroottiin if beeka isin wanna boodaa sheeka na godhee jee sheeyin. Tawaadu'aa si takkaffaa ka isaanii sanii lammaffaa immoo namni ifillee an sheeka an ustaazatti if beeynaan rakkoo dhufaa beeka bu'u. Dogongortee jettee illee dogongora isaan fudhatu maaliif jennaan sheeka ree inni maaliif jennaan ustaaza ree inni rakkoodha. Akkasin naa hubadhaadha. Ammoo nama biraatirraa adda bahuudhaaf maqaa sheeka jedhu kana namni gartee beekamaan tokko maqaa sheeka jedhu kophatti wanta jechuun san hammeenya akkasiitillee hin qabaatu. Ustaaza jechuullee hammeenya akkasii hin qabaatu. Walaakin ammoo ittiin if dhaaduudhaaf if yaamuun